Akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii hordoftootaaf dhaggeeffattootni maraanaataa tubii jalatti argamtan nagaa waaqayyoo alaaf mana keessaniif haa baay'atu jirtu jajjabaattu angooftaata toluu nagaa bareedaa firraa hafaatiin qaba isinuu akkam jirtu jirtu abbaan nagaa keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffame ta'u abbaa nagaa koo ulfeeffame abbaa nagaa koo kabajame I love you so much sin jaaladha wuddee geeta sin jaaladha bee utuun sin jaalatin na jaallatte kan jaalala na barsiise siidha. Akkasi kaa abbaa qabaanneen akkasi abbaa jalqaba jaalala namatti agarsiisu. Yesuusii koo si haa galatu. Wuddee alfaadhaaf meeqaa waaqa jiraata maqaan kee haa eebbifamu. Sin jaaladha. Sin jaaladha wuddiyye maqaan kee haa ulfaatu. Innaa obboleewwan koo mee kanneen akka koo jechuudha. Tolli waaqayyoo kun gisee tokko tokko isinitti bobo'u. Tolli waaqayyo isiniif oole yeroo tokko tokko isinitti bobo'u kun jirtu. Waaqayyoon galateeffadhaa akka kootti. Iyyasuusiin galateeffadhaa akka kootti. Inee inagaa kanya uy inagaa akka natti bobo'a. Dhugaan isinitti hima. Natti bobo'a bakka. Iyyasuus ጌታ ነው። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። ኢየሱስ jiraataadha. ለዘላለም ይኖራል ይሰራል። ሃሌሉያ። እና isin akkam keessan jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii if akkana na bareechi na tottolchi kun fuula isaa dura na dhaabee jira Yesuusiin koo maqaan isaa ulfaatu. Egaan obboleewwan koo har'a jechuudha mata duree tokko waaqayyotu naa kenne jechuudha abjuudhaan abjuudhaan kun tuttureera bubbuleera jechuudha tuttureera bubbuleera jechuudha. Maal yoo jettanii kutaa macaafa qulqulluu keessaati waaqayyoo iddoo tokko naa kenna jechuudha. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko naa kenna jechuudha. Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffame ta'u. Innis immoo eessa yoo jettanii macaafa Ermiyaas raajichaa lakkoofsa torbaa torba lakkoofsa shanirraa isinii dubbisa jechuudha. Waaqayyotu naa kenne. Gaafa isaaf taatu Waaqayyo karaa si godhata. Gaafa isaaf taatu Waaqayyo daandii si godhata. Gaafa isaaf taatu Waaqayyo qodaa si godhata. Isaaf ta'i bicha adda ba'iifi. Waliin hin makin waliin hin makin adda ba'iifi. Gaafa isaaf adda baate Waaqayyo dhugumaan daandii si godhata. Gara keetiin gara namaa dhaqa. Karaa keetiin namaaf furmaata ta'a. Karaa keetiin namaaf fayyina ta'a. Harka keetti dhukkubsataa fayyisa. Haleluuyaa. Abbaa si haa galatu. Wuddee koo si haa galatu. I love you so much. Abbabba kabajami ati. Waan siin jedhu hin qabu. Sin jaaladha. Sin jaaladha komiin qabu sirraa. Waa hedduu waliin dabarsine. Seenaa hedduu waliin qabna naafati. Hiriyee koo lafa onaa. Haleluuyaa. Hiriyee koo lafa onaa Yesuus. Har'as immoo kan keeti. Dadhabullee dadhabee mana kee keessa jiraadha malee. Dadhabbii kootti hirkadhee mana kee keessaa hin ba'u. Duuti kee fannoo kee jala Yesuus. Duuti koo miila kee jala Yesuus. Haleluuyaa. Abba, wuddiyye, anis sin jaaladha bee. Situu na jaallatee dursee. Situu na jaallate bee. Haleluuyaa. Sin jaaladha. Komiin qabu sirraa. Haadhaaf abbaarra naa caalta. Firaaf lammiirra naa caalta. Hiriyee koo lafa onaa. Ayizoosh kan naan jettu yeroon dadhabutti. Yeroon kufutti kan harka qabdee na kaastu abbaa siidha kaasii haa galatu wuddee tiyya. I love you. I love you Jesus. I love you Jesus. Hallelujah. Abbaa koo sin jaalladha. Situ immoo dursee na jaallate. Innaa akkasiidha. Isiniin dubbisa jechuudha na dhaggeeffadhaa. Isiniin dubbisa dhaggeeffadhaa. Amala keessanii fi hojii keessan tolfadhaa. Hallelujah. Amala keessanii fi hojii keessan tolfadhaa. Warreen afaaniin nama kuultanii garaan keessan keessi cuubee qabu. Billaa qabu. Billaa qara lamaa qabu. Take care, be careful. Isinitti hima. Amala keessanii fi hojii keessan tolfadhaa. Ka gara jireenyaatti si geessu amala keetiif hojii keeti. Hojii gaarii har'atu hojjettu jechuudha. Isheedha carroomni kee, milkoomni kee isheedha. Kan afaaniin kultee garaan kee keessi waan biraa sitti maa bareechee har'a jechuudha. Maal jedha amala keessanii fi hojii keessan tolfadhaa. Kana keessa jira buddeen jireenya. Haleluuyaa. Kanatu immoo jedhaa jira ana miti jechuudha. An maraanaataan kanaa miti. Kana jedhaa hin jiru jechuudha. Kan kana jedhaa jiru macaafa qulqulluu. Macaafa qulqulluu Ermiyaas raajichatu dubbataa jira jechuudha. እና ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ ያድናል። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ ነው። Waaqayyo abbaan keenya bara baraan gooftaadha. Waaqayyo abbaan keenya bara baraan jiraataadha. Alfaadhaaf Omeegaadha. Haleluuyaa. Abba waaqa bara baraan jiraattu Yesuuseetiyya. Kan akka kee jiraayee kan jaalala namatti agarsiisu, kan hidhaa namaa hiiku, kan hibboo namaa hiiku, kan dhukkubsataa fayyisu, kan seexana iyyisiisee baasu, kan akka kee jiraayee. Ayee abbaa koo si haa galatu, wuddee koo si haa galatu. Gaafa nama deeffachuu kaatu, nama qortee nama fattantee, nama laaltee immoo ofitti nama deeffatta. Akka abbaa armaadhaa nama hin qoqqobdu ati. Namarraan fagaattu abbaa koo si haa galatu. Si qabaachuu kootiin hin boonaa dhugaa. Si qabaachuun kun waan biraarra naa caala miti Yesuusee koo. I love you Jesus. Sin jaalladha wuddee koo. Innaa maaliin nu? Ammas irruma deebi'een dubbisa. Namni Waaqayyo har'a waa keessa kee kaa'uu barbaadu sagalee kanaa waan tokko keessa kee kaa'a. Waan tokko muka firii dhabe jechuudha. Wanta kanaan yookaas sagalee kanaan mukni sirka jiru firii godhata. Mukni laaxaa ta'ee ol bahee jiru jechuudha damee godhataan. Haleluuyaa. Iyyasuus waa malee miti kan nama gara keetti ergu. Kan Ermiyaasiin kaase jechuudha waa maleedhaa miti. Kan ana immoo siif kaase waa malee miti. Sinitti hima. Dhagaa dhaggeeffadhaa. Amala keessaniif hojii keessan tolfadhaa. Yoo nama taate yoo dhageesse amala keetiif hojii kee tolfadhu. Callistee irra hin diddibin. Hagamuu sin deemsisu. Yeroo si fuudhee deema malee lafatti si ganuu qaba. Callistee irra diddibuu. Haleluuyaa. Amala keessaniif hojii keessan tolfadhaa. Walii wajjinis jireenya qajeelaa jiraadhaa. Har'a meeqan keenyatu walii wajjin jiraataa jira? Jireenya qajeelaa yoo osoo hin taane isuma sobanuu eenyu walii wajjin jiraataa jira obboloowwan koo? Wal qoqqooddaan hin baay'anne? Wal filachuun hin baay'anne? Akka amantiitti, akka gosaatti, akka waa hedduutti wal qoqqooddaan hin baay'anne obboleewwan koo? Eenyu kan walii wajjin jiraataa jiru? Amma sirra deebi'een dubbisa. Dhaggeeffadhaa. Amala keessanii fi hojii keessan tolfadhaa. Walii wajjinis jireenya qajeelaa qabaadhaa. Haleluuyaa. Walii wajjinis jireenya qajeelaa qabaadhaa jedha malee walii walii keessan waliraa hin jenne. Walii wajjinis jireenya qajeelaa qabaadhaa. Meeqan keenyatu walii wajjiniin jireenya qajeelaa osoo hin taane fakkeessanii jiraachuu beeknaa nu bara kana fakkeessinee jiraachuu hin beeknu kan jireenya qajeelaadhaa miti. Teegar isinitti hima anis isin keessan jira isinis na keessa jirtu obboleewwan koo kanneen sagalee koo kana dhageessan hundumti keessan jechuudha nama kamii wajjinuu wal jaallachuun dirqama. Hojii gaarii kee fi jaalalati namaaf qabdu bu'a qabeessa siif ta'a jechuudha. Si fayyada jechuudha akka sagaleen kun jedhutti. Kanaaf obboleewwan koo ammalleen irruma deebi'een dubbisa. Waaqayyotu naa kenne waan ta'eef abjuudhaan naa kenname waan ta'eef sagaleen jiraataadha. Sagaleen Waaqayyoo jiraataadha. Itti amanaa jechuudhaan kanatti. Sirriitti itti amanaa jechuudha. Kanneen itti namanne isin hin fayyadu. Ani waan itti amanuuf na fayyada. Amani malee ni fayyita. Amani malee ni argatta. Kun naaf ta'a jedhi malee siif ta'a. Haleluuyaa. Ee rukutee siif banama. Kadhadhu siif kennama. Haleluuyaa Yesuusee koo. Ati mee beekaa dhabe. Kan akka kee jiraa ree. Wuddee kan akka kee jiraa hin jiru. Maqaan kee haa galateeffamu wuddiyee koo. Ammallee si'a tokko itti irra deebi'ee dubbisee jechuudha. Sagaleen kun baay'ee natti tola. Dhugaa kutaa macaafa kana keessa dhugaa baay'ee tokko natti tola jechuudha. Amala keessaniif hojii keessan tolfadhaa. Walii wajjinis jireenya qajeelaa jireenya qajeelaa jiraadhaa. Abbaa koo. Mee nama jireenya qajeelaa walii walii isaa wajjin jiraatu nu godhi ati. Ati danda'aadha abbaa. Ati hundumaa dandeessa. Alfaadhaaf omeegaa waaqa jiraata. Akkuma amala mala keenyaatti wal dandeenye jireenya qajeelaa akka walii wajjin jiraannuuf ati bichaan nu gargaari. Ati bichaan nu gargaari abbaa. Danda'a mootii waaqaaf lafaa waan hundumaa kan dandeessu nu biraan darbin. Innaa sagalee kana keessatti namoonni hedduun waa hubachuu dandeessu jedheetiin yaada jechuudha. Kun qaaleessa jirataadha. Biddeessa jirataadha. Kanaan malee eenyuyyuu gara abbaadhaa akka deemuu hin dandeenye hundumti keessaniyyuu beekaa. Yesuusin alatti eenyuyyuu gara abbaa deemuu akka hin dandeenye, eenyuyyuu gara Allaahaa deemuu akka hin dandeenye hundumti keessanuu beekadha. Yesuus jagnaadha. Leenca golgootaa. Danda'a. Danda'aadha. Viidiyoon hin gadi gadhiisa irratti jechuudha. Waa tokko hubachuu hin dandeessu. Kanneen gooftaa hin qabne jechuudha. Maal jetti intalli musliimaa tokko gara Kiristoos gaafa dhufte, guyyaa guyyaa dhumaatti hiisaan akka deebi'ee biyya lafaarra dhufu akkuma macaafa dubbata. Isaadha kan firdii kennu. Haleluuyaa. Isa malee eenyu firdii hin kennu. Jalqabnis dhumnis Iyyasuusum. Haleluuyaa. Waddirshim xallaashim jalqabnis dhumnis Iyyasuus. Haleluuyaa. Yesuus hundumaa danda'a. Danda'aadha. Kan firdii sii kennus tokkoon tokkoon keeti. Anaaf illee guyyaa dhumaatti kan naaf dhufu kan sii dhufu Yesuus. Eenyullee anaan yoo ta'e malee gara abbaa deemuu hin danda'u. Eenyullee eenyumtillee jechuudha. Yesuusiin yoo ta'e malee fayyinni hin jiru. Yesuusiin malee har'as ta'e boris waanjoo du'aa jala jirta. Yesuustu waanjoo du'aa cabsa. Yesuustu hundumaa danda'a. Jaallatte, jibbite, waan barbaadde jedhi. Yesuusuma sii dhufa. Teeker of eeggadhu, ammaa kaasii of sirreessi hundi kee. Waaqa sadiitti amantuu minaamin minaamin. Maqaa abbaa, hafuura qulqulluu sada waaqayyo tokkooti miti? Akkas miti? Hubadhu. Callistanii humaa tokko yaala hubannaa malee callistanii hin dubbatinaa isinitti hima. Ani abbaa keessaa, abbaan immoo na keessaa, hafuurri qulqulluun nu keessa. Ka jedhe Yesuus. Isaan sadanuyyuu tokko jechuudha. Dhageessani? Dhaggeeffadhaa. Akkasiidha. Egaa Waaqayyo na gargaaree kunoo amma kana isinii wajjin turee jira. Waaqayyo maqaan isaa galateeffamu. Akkuma kana yeroo lammaffaa jechuudha. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa Waaqayyo iddoo tokko naa kenna jedheetan abdii qaba. Haga isa immoo fudhadhee gara keessan dhufutti nagaa naa ta'aa isiniin jedha. Egaan viidiyoon har'a hojjedhe kana jechuudha. Warreen isin gammachiise har'aa keessan share gochuun hin irraanfatinaa, like gochuun hin irraanfatinaa isiniin jedha. Kanneen yaada qabdan immoo jechuudha. Comment naa barreessuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Isin jaaladha hedduu kana isinin kabaja. Naaf jiraadha, darbaa deema, homti tokkoyyuu isin hin daangessu. Iyesus jiraataadha ለዘላለም። ኢየሱስ ያድናል። ዛሬም ትላንትና ነገም ያው ነው። ያድናል። ኢየሱስ ያድናል። ኢየሱስ ያድናል። ኢየሱስ ያድናል። Isaaniin fayye, isaaniin nama ta'e. Silaa yoona kana seenaan koo baddee jirti. Na babbareechi, na tottolchi, ayyaana isaa keessa na kaa'e. Akkanatti bishaan na godhe Yesuus. Gaafa ayyaana isaa uffatte, gaafa surraa isaa keessa dhokatte, callistee bareedda. Uffatte uffachuu baatte, you don't care, I don't care. Maaliif jennaani ayyaana isaatu sirra jira ka. Wanta si golboobu wayii sirra jira. Wanta akka wayyaatti sitti uwwifamee si dhossu wayii sirra jira. Qullaa kee eenyuun argu? Namni Yesuusii hin qabdu dhugaan isinitti hima. Ani akka kootti namni Yesuusii hin qabu qullaan ta'e hin daaru. Maaliif? Ayyaana isaa keessa taa'a waan ta'eef, ayyaana isaa keessa jiraata waan ta'eef, golgaa isaa keessa jira waan ta'eef. Abbaa koo si haa galatu. Katis jaalladhu. I love you, Jesus. I love you widdee. Abbaa bara bara. Nan boqodhe. Nan boqodhe. Nan boqodhe. Na boqochiistee mati. Dhugaadha, nan boqodhe. Siinan boqodhe. Siinan ifa arge. Dukkana keessaa gara ifaatti na fiddee, waanjoo garbummaa jalaa na baastee, waanjoo garbummaa narraa cabsitee, abbaa tiyya si haa galatu. Eenyu kana namaa godha? Ati waaqa sila waan taateef malee. Akkasiidha obboleewwan koo. Egaa jaalalan har'aa qabamee dubbadhu kana Waaqayyo tokkoon tokkoon keessan isin haa qabsiisu. Jaalalli Yesuus gaafa si qabu utuu hin jaallatin lafa lafta jechuudha. Utuu hin jaallatin gochaan siif godhe ni dubbatta jechuudha. Waddeessaa yoon bagiddina. Tokkoon tokkoon keenya kanuma jechuudha. Osoo hin jaallatin Oolmaa namumtu jechuudha. Oolmaa namni sii oole tokko jechuudha. Waa'ee namaayyuu naasofta. Yesuus Kiristoos ደግሞ Yesuus Kiristoos. Nabii Hisaa nabii Hisaadha. ስለዚህ ማለት ነው egaan obboleewwan koo, haasaa koo kana keessatti warreen akkata isaan attaaruu dandeessan ifama naa godhaan isiniin jedha. Yesuusiif jecha akkuma isiniin jedha jechuudha. Kanneen na hordofaa jirtan hundumti keessaniyyuu viidiyoon isii toleenaan like, share godha. Comment irratti illee yaada qabdan immoo naa barreessuu hin irraanfatinaa jechuudha. Egaan Itoophiyaa ለዘላለም ትኑር. Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa nuuf godhu. Ijmee ishee likkii nuuf jiraattu jechuudha. Biyya koo nan jaalladha. Agiree. ስለዚህ biyya keenyaaf illee Waaqayyoon kadhachuun nu barbaachisa. Araar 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 jenna. Waaqayyo immoo danda'aadha. Biyya keenya illee nagaa nuuf godha. Nuroo waddinnitii kanallee gamnurraa godha Waaqayyo. Akkasiidha, uummata qashtii, baay'een isinii wajjin ture. Galatoomaan isiniin jedha. Naaf jiraadha. I love you so much. Bye bye.